Abaa jennee barannaa, jaadaa jennee katabnaa, yoonii fi waa barannee roorroo jalaa baanaa, wayi roorroo jalaa baanaa. Oromoonni kan dagannee cunqursaa dur keessa kunnee jalankootti saffeelamnee aanolee tarmaa jiramnee waylaalamee yoom irraanfannee. Daakamaadha barra asiin na qabanii nama lama asiin na qaba. Ammaa eekee harka bitaa qofaa fi mataa kiyya qofaa sosso'a. Yoon xiqqoo na gadhiisan akkuma nama ulee gadhiise. Ni kufta. Uleen numa kufti akkasumatti hin kufa. Harki kiyya kun ganaa ogeessa beeka barbaada beekadhu. Amma odoon gan sirba kanatti afuufee jiru namni kun baxalaq waliin jee. Tokko dhufee 50 sirna na kaayee harkuma cabaa san samii kuchise. Harki akka qoraanii caccabee samii kute itti har'a ogeessi tokko harkaan hin qaban. Achumaan hin fayyee gammatti nama bakkee hin hubatta. Awwaarra arganuma jetti ishiin sanboota harka na qabdee ol na harkiftee istiin deemne alla hoo yoo naan jette. Hoggan laaloo. Keessa. Orgaanni wayita sanitti isiniif bitame sun mee akkamitti fuudhamuu danda'e? Abbush Zallaqaatu fuudhee jaa irra hedduun hawaasa keenya akkasi beeka. Akkasuma. Abbushumaaf fuudhe. Anillee qabsoodhaaf ka'ee lubbuu too du'aaf kennee hanga yoomittan callisa saba koof kan tattaafanne amaanaa sirra kaayyadhe lammiin koo akkan sobamne gumaa baasii dhiiga kiyyaa faca'ee akkan dhokanne. Wow. Warri hamilee nama cabsus hedduuchi keessa jira. Addunyaa kanarra wanni haga hojii aartiidhaati irratti namni hamilee nama cabsu heddummaatu hin jiru beekadhu. Kanarrattiin na hiliitiyyaa badaa ormi keessani rakkataa janii waa'ee koo odeessani haa odeessani. Homaa waan barbaadan atumti dhaggeeffatin yoo waa'ee koo kaasanii. Afaan Oromootiin misila ni haasa'a maal jette oduma waliin jennu sa'aa takka nu kana dhaabbanna. Amma boodarra mee suuta haasa'iin jenna akka wantitti kanaa galutti. Oggu kana ati kamiila qullaa dhaabbatu sanii naan jedhe. Amma akkatti bareedan natti haasa'ee jeetiin fahamee fi ana kamiila qullaa dhaabbatu sanii hootti. Ashama harka fuune kabajamtoota hordoftoota 4X Entertainment kun sagantaa dhamawallee sagantaa dhamawallee har'aatiin gaa bifa adda taheen kan isin biraan geenyu keessaafuu nama jabaa tokko qabanneeti dhamawallee irratti kan isiniif afeerre haga dhuma qophii keenyaatti nu faana turaan afeerraa teenya tan kabajaati. Tole egaa Badruu baga nagaan dhufte yaamicha keenya kabajjee yeroo tan ta'e aarsaa gootee asin nutti argamuu kan keetiif hedduu si galatoomfanna. Ulfaadhaa baga nagaan nu eegdan isinis. Mee jalqaba irratti Badruun eenyu? Badruun eessa dhalate? Ani akka dhalootaatti lafa magaalatti hin dhiyaanne ittiin dhaladhe laga arbaa jedhaniiti achi keessatti dhaladheetan abbaan kiyya sababa waraanaatiin achi beetin achi galee achirraa laga arbaa sanii dhaladhee osoo hin barin fuudhanii balballeetti inni galchanii amma dhalatuma balballeetti hin ja'a. Balballeetti yaamamte jechuudha. Waan ajaa'ibaati. Badruun gaa nama dandeettii adda addaa qabuuni kan inni isa beeku. Garuu ammoo hawaasa biratti beekamuu dhabuu danda'a. Badruun barreessaa walalootis deebii ammas nama albama guutuu qopheessee sirbaaf istiidiyoo hunda seenee albamni sun osoo hin hojjetamin karatti hafirraa'e nama tokko artistii jabaadha. Egaa biftan isa beeku. Mee waa'ee sanii nu kaasi. Waa'ee aartiidhaa kanarratti ani yeroo nuti seene siifan himaa hin danda'u. Maaliif yoo jette an ijoollummaa kiyyatti gaafa xiqqaatirraa sirba Adam Haaruun kana irratti hin guddadhee Kadir Said irratti hin guddadhee nan dhaggeeffadha sirboota hedduun dhaggeeffadha akkan dhaggeeffadheetti seef godha. Karoorri kiyya ijoollummaa kiyyatti osoo barumsa seenirraa sirba dalaguudha. Gaafan barumsa seenuun raayii waa barreessuu danda'ee walaloo yaaluu eegalee abbaa kiyya gaafadhee mee mana barumsaatii walaloo barreessaa nuun jedhani. Walaloo takka naa kenni naa barreessi ni dandeessaa hin jeen. Ati dargii barattee jirta waan ta'eef xiqqoo naa barreessi jennaan. Sirbi haraamaa garuu hin taphatini naan jee. Sirbi haraama garuu hin taphatini. Takka amma siifan barreessaa, lammatatti hin deebiin, anjishuma tana irra dhaabda. Bakka yeroo sanitti, yeroo barumsatti alaan hin cime. Sababa cimina kiyya san mooraalii kiyya eeguudhaaf haga san naa kan garuu sirba irratti hin dhiisu ture. Amma achirratti maal jenaa barreesse? Abaa jennee barannaa, jaadaa jennee katabnaa, yoonii fi waa barannee roorroo jalaa baanaa, wayi roorroo jalaa baanaa. Akkasii sannaa barreesse. Guyyaa sanirraa eegalteeti summiin ishii na keessa gaffaca'aa deemte. Achirraa eegalte. Achirraan eegalee jechuudha. Ilmaatu kan inni odeeffannoo dhageesse mana barumsaa keessatti gaafa akka hawwisoon jirtuutii fi shubbisni aadaalee garaagaraa jiru adda dureedhaan namni hirmaatu isaa jaaba. Beekamaadha. Akka magaalaa teenyatti mana barumsaatirraa guyyaa inuu namni waggaatti dhiyeessa. Walaloo guyyaa jummaatirraa dhiyeessa. Guyyaa jummaa yeroo galuu kaanurraa ijoolleen walaloo badruu ta'e ganneetteeti dhaddacha tokko jira, dhaddacha san jedhan mana barumsaa keenya kana keessatti elementaryitti jechuudha. Guyyaa jummaatirraa walaloo tiyya achirra dabarsee deema. Gaafa immoo ayyaanni gahe wanti qopheeffanna hoddaa bishaanii kana, muuziqaan hin jiru yeroo sana. Muuziqaan hin jiru. Kana tumtan. Kana tumnaa, gurbaa tokkootitu arri organist cimaa qabna isa san haalaan dha'u warra darakkuuti, amma maqaa isaallee dha'uu baadhu. Akka ajaa'ibaan nu dhahaa, isa sanii wajjin sirba nuti barbaanne, rhythm nuti barbaanne irratti nu oofa. Achirratti dalaguu turree, uffata aadaa kanas qoqopheeffannee achirratti uummata agarsiisuu turre yeroo san keessatti jechuudha. Barri kun bara meeqaati? Barri kuni bara akka Itoophiyaatti bara 90, ani bara 93 irraan eegale. Akkasi qopheessu jechuudha. Ilaa bara 96tti qopheessitan, san booda dabree baandiidhaan jaara jee dibbuma saniin nama lama taanee bakka adda fottoyne, awwal ta'aa jedhanii nama biyya jira. Inni ammallee homaa aartii tanarra jira. Bakka lamatti adda fottoyne, araddaa gaaddisaatii fi araddaa ifaa jiruu jennee adda baafanne. Araddaa ifaa jiruu sanitti ijoollee ijaarranne nuti. Warri araddaa gaaddisaatis qabalee kopha kophaadha beek asitti ijaarratan. Naafi awwal ammoo hogga ijoollee achi leenjisaa olle, galgala hojii oolla. Bulla asii sirboota achitti dhaqnee taphachuu qabnu akka ogeessa bakka abdi qophuuf gooneetu rabbi rahmataa godhuuf akkasitti eenye. Kun akkas ta'uu hin qabu jennee ol mari'annee sirba kana baasnee ijoollee kekkannaa akkasi qopheessan. Yeroo san keessatti immas namni hedduu dagalee nu ta'aa ture. Waajjira miti mootummaa keer jedhanii jira. Dhufee baatitti qar 32, 32 sun guddaadha beekee yeroo sanii. Qar 32 yeroo sanii. 32n tuni Weellisaa guddaadhaaf haala maal taate bar, nama qarshii kuma meeqa sii kenne bar. Qarshii lamaan jimaa bitattaa, yeroo feete akkuma feete qarshii mootii xiqqoon bashannanta. Inumaatu sanbira dabri haga baandii odaa bultum kan galamsoo hawwisoo. Biiftuu barii. Biiftuu barii. Biiftuu barii. Biiftuu barii keessatti illee hirmaachaa akka turtee fi ammas achi keessatti illee gahee adda addaa baachaa barreessuu fi sirbuu fi wantoota garaagaraa hojjechuu kan keeti kan inni odeeffannoo qabu. Sanirraa nu kaase. Biiftuu barii dura baandii biraati jira. Gaafa nuti baadiyyaa keessa ijaarru, biiftuu barii dura baandii abdii keenyaa jedhanii galamsoo jirti. Sababa jeequmsa gaafa abbaan duulaa Finfinneen maarredha jedhanii gaafa san irraa baandiin biiftuu barii sun abaa odaa isin jedhanii facaasanii, ijoolleen tun Keeniyaa seentee tun biyyaa baqatte. 99 amma kutaa waggaa 2 barumsa mureetiin biyyatti hawwisoo biyyaa san keessa ture. 99 barumsaaf hin dhufee galamsoo seene. Hin jirtu baandiin san, tuun diigamtee wannumti hawwisoo jedhamu hin jiru. Achirraa bulchiinsa aadaaf turizimii jedhanii amma ni rabbi rahmataa godhuufi haroo tokko yaamee, nutiin kun maaliif waan aadaa takka as keessatti hin dalayne bulchiinsa galamsoo kana keessatti. Naasiroo ija hin qabne tokko immoo hojjetii xiqqoo ni beekuun dhabdan, wallisaa cimaa, nama cimaa magaalaa san keessa dhohate. Naasiroo kana fudhee harootti hin dhaqne, hojii dhayne. Haroo kana wajjin teenyee gaamma waajjira bulchiinsaa kana keessatti maqaa moggaafne innee teenyee guyyaa 3 maquma ishii barbaadu turre. Barbaannee Naasiroon kun argate, biiftuu barii haa jennuu jee. Hayyee taate inni raggaasifne. Achirraa ijoollee waraqaa nu barreesse haroodhaan jeetin ganda keessa deemee ijoollee dhalaa tana guuree fidee achi keessatti mas'uulummaadhaan jechuu, akka hawwisoon tun beeku waan biraan dalaydu. Sirba malee wanni hamaan tokko hin dalagamu achi keessatti. Ijoollee finnee achi keessatti hirmaachifnee, shaggooyyee tana gatteenya miila isaanii faa qabaa akkana ja'a jechaa fishkaa faadhaan akkasiin leenjisaa ijoollee. Organist yeroo saniif amma orgaaninis bara 97 bitamee galamsoo jira. Nu bira hin geenye malee gaafas gaafa magaalaa jirru, baadiyyaa jirru jechuudha. Amma orgaanni sunis nu bira jira. Organistiinis nu bira jira. Akkuma isatti tolee nu dalaga inni. Akkasi gaa ijoollee san finnee leenjifnee, Biiftuu Barii tana keessatti hedduu waa hedduu dalaynee, sirboota hedduun dhiyeessuu ture achirratti. Sirboota san gaaf tokko darakku dhaqee sirbuma sanii jechuun. Maal na godhan beektaa? Namni afaan gubbaa guutee jira. Namni egaa amma har'a baandii gurguddoo dhufe jedhu egaa. Achi amma ganna baasan useetuman taphadha, sirba tokko tokko beektan yeruma sana uumetan taphadha. Achirratti amma gabareen maal goote, namni kun simmeetii keessa oguu galee akka tokko ta'a. Qacamna godhan, anaaf maayikii adda nu dhorgan. Namni ana qabe gubbaa ka biraatii isa qaba. Jidduu maayikii lafa kaayetuman dhaqee Zawdiyyee bira taa'u jiraan. Namni kan lafa wal gangalcha. Maaliif yoo wanni sun maaliif? Fedhiidha, hawwii sirbaaf Hawwii qaban. sirbaaf qaban. Darakkutu hedduu sabboonummaa qabdi, beekadhu. Sabboonummaan Sababa saniiti sirbinaan yeroo san taphadhu sirba ummata haalaan boochisuuf ummata keessatti waan addaa kaasu kanan taphadhaa ture. Sirbi sun mata dureen isaa maal jedha? Qophiin sun Mata dureen isaa "Oromoonni kan daganne" jedha. San booda Araddaa Luugoo bakka jedhamtullee dhaqee hawaasni gattaa'ee boo'e. Na barbaadan galgala, maali sirba san keessa maal jetteeti. Afoo gaa waliin dhaggeeffataa oolle, sirba sun taphadhaa jettanii taphannee, ani hin beeku sirbi sanuma hin jeen. Akkasitti sirba saniin yeroo hedduu Achi baate. Achi keessatti wanti jee. Sirba san ni yaadatta amma? Sirriitti yaadadha. Mee xiqqoorraa nu jee. Maaliif barreesseera. Xiqqoorraa nu jee. Daawwattoota keenyaaf. Yeroo san keessatti dandeettii yadalaa kana yeroo san eegalle laalla, yadala baasuu irratti. Yadaluma namaa kana walitti idaanetuma Idaanee. sirba tokko jidduu dhalche. Jidduu galche. Mee nu jee. Eshi. Oromoonni kan daganne cunqursaa dur keessa kunne, jalanqootti saffeelamne, aanolee tarmaa ciramne, waylaalame yoom irraanfanne. Yaadadhaa warreen dabranii, gootolee dhirran ciccimoo kan lubbuun sabattee haftee, seenaan yaadate har'ammoo maqaan siida wayoo dhageesse akkata adda saafelemoo. Ah, dagachuu hin qabnu waan dabre, yaadadhaa yalmaan Oromoo. Anillee qabsoodhaaf ka'ee lubbuu du'aaf kenne, hanga yoomittan callisa saba koof kan tattaafanne? Amaanaa sirra kaayyadhe, lammiin koo akkan sobamne, gumaa baasii dhiiga kiyyaa faca'ee akkan dhokanne. Akkana jedha. Yeroo sanitti egaa sochiin yeroo sun turte sochiin siyaasaadhaa sochii akkaan hamtuuti. Ulfaata. Sochii ulfaataadha. Keessaafuu kan namni waan Oromoo jedhamu, waan Oromoo shurufkaa Oromoo urgaa'u si afaanitti dhagee yeroo nama dhabamsiisan turte. Zaahiratti yeroo san yeroo ulfaataadha. Sababa saniiti kutaa sagalitti barumsa muree kan hin Baddeessaa gale. Baddeessaa galte. Sirba kanarratti, waan biraati miti. Inumaatu gisee wayita baandii Biftuu Barii tana keessa turtan sanitti erga orgaana argattan hunda orgaana hundi isin jalaa fuudhamuuf kanaat ture yaadda. Saniin alatti mee mudannoo takkan si hima. Gaaf tokko na yaaman achitti. Ani adagaan makiinaa irra ga'eeti. Ittan fayyasii itti miidhames baandii tana. Harka kiyyoon akka goggogaadha. Ogeessi ganaa hulbata irratti hidheeti. Deebisa. Harka kiyya kana deebisuu deema. Ganaa baallama guyyaa biraa qabate. Uummanni keer kun dhufee egaa har'a waan jabaan nu dhufe. Daakamaadha bara, asiin na qabanii nama lama asiin na qaba. Ammaa eekee harka bitaa qofaa fi mataa kiyya qofaa sosso'a. Yoon xiqqoo na gadhiisan akkuma nama ulee gadhiise. Ni kufta. Uleen numa kufti, akkasumatti hin kufa. Harki kiyya kun ganaa ogeessa beeka barbaada, beekadhu. Amma odoon gan sirba kanatti afuufee jiru namni kun baxalaq waliin jee. Tokko dhufee 50 sirna kaayee harkuma cabaa san samii kuchise. Harki akka qoraanii caccabee samii kutee itti har'a ogeessi tokko harkaan hin qaban. Achumaan hin fayyee gammatti nama bakkee mul'atta. Guyyaa sana. Harkatti cafa asi qabatee Gara harki goggogaa bar gadi hin deebi'u. Namichi 50 simmeetii keessa jira, harkisee humnaan fuudhee dabarse harka samiitti. Cabaa hunda si deebise achitti. Achumaan na deebise. Guyyaa san ittan fayyataa akka jiru. Guyyaa takka ammas uummata jajjabaa dhufe, Alii Mahammad Diimaa fa'aa dhufe. Alii Mahammad Diimaa kun sirba "Ajam sireeyye way sireeyye qoricha koo sirgannaan fayyee Oromtitti isaa fi kullayyee qonnaa wajjin sirbii shaggooyyee" kana taphachuu jira. Warri biyya teenyaa sun nama ifii kana fedha beektee, nama biyya biraatii dhufe kana hedduu waliin kaasanii. Ani amma Alii Mahammad Diimaa kanaaf ijoolleen gabbaatee mooraalii godhuu dhabuun na aarsitee jirti. Aarsitee jirti. Ijoollee na dhufeetuma ijoollee naa gabbaasii jee. Ijoollee shaggooyyee leenjitita baantii keessa jennaan, kottaa ijoollee jeetiin gabbaasee ijoollee nama shan. Ifi shaggooyyee san duran taphadhu ijoolluma leenjisa malee. Edaa martuu asirra kaadhetin ta'a, jalli qullaadha. Jalli. Paantii xiqqoo takkan ofirraa qaba. Hawwii keessan jira yeroo san. Amma ijoollee ogan gabbaasee jiru, gurbaan tokko shaggooyyee jararraa xiqqoo bitaatti oofaa, jarri kun akkam mara. Simmeetumaan michoota kan amma ciroo jirti. Buufatte. Laata lafaa godhee gadi hin bu'ee daa, qullaan jira asii gadi. Hizbiin hoofla kan gadhiisan dara. Kanan akka muree kaasee baasee iyyuu godhee, Asteer jedhanii jirti itti gaafatamtu keerii, Badru awwaarrad kan mana jetti gurratti. An awwaarrad kanii kana waan biraa ijoollee Dhageessu. sirbarra dogoggorte ijoolleen jeetii yaadu jira. Quban qabu kana. Awwaarrad kanuma jetti ishiin sanboota harka na qabdee ol na harkifte, istiin deemne alla yoo naan jette. Hoggan laaloo achirraa hin marxoo, asirra marxoollee bakka barra hoggan gallaalee jiru, ammas waan biraa keessan galee akkamin ta'e, asirraa marxoo fudhadhee hidhadhee, ammas hawaasa dura gad deebi'ee, hawaasni lammaffaa hoflee, ammas. Guyyaa 2 kana mudannoo hamtuutti mudadhee akkas ture, baanduma san keessa turre yeroo Baanduma san kanatti. keessa. Orgaanni wayita sanitti isiniif bitame sun mee akkamitti fuudhamuu dande'a? Abbush Zallaqaatu fuudhee jaa, irra hedduun hawaasa keenya akkasi beeka. Akkasuma. Abbushumaaf fuudhe. Maaliif fuudhe? Akkitti fuudhame, Abbush kana namaatu bitee fide, baandiin hedduu wajji yeroo san wallistoota gurguddaa hedduu wajji jira. Adnaanis hojii jira. Taajuddiin Masalaa amma Saalee Saamii fuudhe kunis hojii jira. Miikii jedhanii gurbaan tokkos hojii jiran. Orgaan isaanii abbaa lama walirratti hiisan. San. Orgaan isaanii kun dalaguu fi didena fakkaatee nu ergisaadhaa jedhanii. Amma uummata waajjiraa gaafattan malee orgaan mana kiyya jira. Anaa fi abbaa soodha orgaana harkaa qabu. Orgaana kana amma abbaa soon nutti hin kenninu, ayyee abbaa siin jedhanii, lakki haa fudhatanii, rakkoo hin qabu. Nutis booda deemnee bakkuma isaanii kana dhayinu waan ta'eef har'a garaatti hin jabaannu jee. Fuunee kennee fi galamsa sanitti itti caffaraa oolle. Nuti kaanee biraa gallee, machaaraa dhayina jedhanii fudhatanii kutanii. Machaaraa hogga dhufan, orgaana keessan fudhadhaa jedhanii, dhaqee fuudheen mana kiyya galche. Amma anaa bahee, manaa bahee, dalagaaf hin bahee, magaalaa dhaqee waa dalagee xiqqoo gad deebi'uudhaaf hoggan gabbahu, ganda karchalleeti gandi suni. Akkasitti abbaasoo janajjananiitu magaa amma isiniif deebifna jedhanii fudhatanii karaa cirootti hin deeman. Ciroo hoggoo gaan abbaasoo boksiin dhaaniitu of duuba deebisanii orgaanaan kutatan. Humnaan fuudhan jechuudha. Humnaan fudhate. Humnaan fudhate. Kifirraa dhiifne gamal goona. Erga san booda gamana dhuftan, achi booda numaa karaa ciroo ol dhuftee artist Alii Mahammadii fi Falmataa Roorrootii fi wallistoota jajjabaa hedduutti dabalamuu kan keeti. Odeeffannoon qabu. Isaanitti akkamitti makamte? Ani Alii Mahammad Diimaa 99 moo 97 ol barreessin hin jenne. Na laaleetti namichi san boodallee walitti dhidhiyaanne. Mee fedhii sirbootaa ni qabdaa naan jee, nan qabaa jee, hunda waa hedduu hojii haasofne. Achirratti Alii Mahammad Diimaa san jarri keenya tokko sirba si dalaysifna jedhanii na fuudhanii fira na galchanii Baddeessaatti jechuudha. Baddeessaa irraa hin sirba Na'iimaa kabee dhagaye. Eenyu dalagee naan, Alii Mahammad Diimaa dalagee jedhan. Amma Alitti hin dawwale. Ali, sirba Na'iimaa si dalagee, bakka sirba naa dalayde. Akkamitti siin dalayne, kootu Baddeessaa naan jedhe. Akkasittiin ciroo miti, bakkeen sun Dirreedawaadha. Dirreedawaa ganda jarbaa jedhanii istuudiyoon isaa achi jirti. Nama jabaadha namichi sun illee hedduu. Amma Oromoon nama guyyaa 2 waa godheef harka dho'iti malee, nama waggaa dheeraa uummata Oromootiif qabsaa'ee, orgaanaa fi waa hedduun uummata dabaalaa ture, namni sun silaa beekamuu qaba ture. Nama gargaarutti illee hedduu cimaa. Ogummaatti illee ani Abdii Qophee booda isuman arge. Abdii Qophee Rabbi rahmata haa godhuu fi silaa namni isaanii qixxaatu hin jiru. Isaan booda garuu daandii isaanii gubbaa namni jiru isa qofa. Sirboota namni keenyolti jahan hunda isaatti sirreessa achi dhaqeetiin gaamma. Sirboota ani ganda keessatti wallisuu kun hin taane kun achi dhaqa. Sirboonni ani hin ta'u jee immoo wanti keessa kaayatee jira. Achirraa hin dhaqee gaamma, sirboota qabdu baasii naan jaani. Warri hamilee nama cabsus hedduuchi keessa jira. Addunyaa kanarra wanni haga hojii aartiidhaati irratti namni hamilee nama cabsu heddummaatu hin jiru, beekadhu. Achi hogguu dhayinu ati amma hojii aartii mana makka keetii kana dalagan, rifeensa kiyya hon dhedheera asirra gaa. Ijoolleen akka ta'eetu maal goote, haa ta'u naan jee tokko. Akkuma keetii qabadhu hin jeen. Achi dhaynee seennee, sirboota gaa amma erga Na'iimaa dalayitee sirba kiyyeen dalayitaa hin jennu. Sirbi Na'iimaa natti tolee jira. Akkasi hayyee akkasittiin gaa dawwalee dhaqee, hoggan istuudiyoo dhaqu, sirboota barbaaddu Amaariffaa hunda tokkotti deebi dalayina naan jaan, nutti tolee jira jaan. Janii sirba tokko naa dabalan isaan. Fedhii teenyaan wama takka sirbi kan hanqina hin qabu, garuu tokko keessa sii daballaa, hayyee naa dabale, obbolummaadha, rakkoon qabdu. Jennaan sirba bareedaa ajaa'ibaan akkaan bareedu naa dabale. Naa kenne sirba san hedduun hawwuu ture, anuu sila hojiirra oolchallee jee. Akkasitti mix arrangementii achitti eegalee fixe. Albama guutuu akka hojjetteedha kan odeeffannoo qabu. Albamni sun osoo gadi lakkifamin hafee jira. Maaliif sababni albamni sun gadi lakkifamee ooleef? Waan ta'e ni beektaa, biyya teenya san keessatti rakkoo hedduu jira. Tokko, yeroo san keessatti shororkaa wahiiti jira. Istuudiyoo amma Falmataa fa'aa qabanii hidhan. Waggaa xiqqoo dheeyitee abalufaa guuranii bari hin jiranii mas hin jiran. Amma gaa yeroo san keessatti nutis hanqina maallaqaa ni qabna. Ol deemnee istuudiyoo Finfinnee keessatti hin beekee Ali Mahammad Diimaa waggaa arrangementii sii fixe mixera Dirreedawaa sanii yoo gadhiiste xiqqoo. Qualityn qabu. Hogga ol dabartee Finfinneetti immoo mix goote. Ajaa'iba tola sirba. Achuma Finfinnuma sanuu dhaynee mix godhuudhaaf ijoollee nuti istuudiyoo geessine amma nu booda biyya bartee dhayitee numaa nurra jabaatti, nuti achuma baadiyyoo keessatti hafe. Si galee malee sila sirbi dalagamee achumattuu mix godhamee dhume beekadhu. Finfinnee wanni geessinuuf gaa irra caalaatti bareechuudhaaf. Jennee sirboota san booda miilaan Jibuuti seenee waan achii baqadhe. Osoo mootummaa dheessitee. Guyyaa 8 fi halkan 8 miilaan deemee Jibuuti seenee. Sababa rakkina rakkina siyaasaatii fi dinagdee wal qabatee kanaatti hafee jechuudha. Mee sirboota achi keessatti gaafa san akka maxxansituuf tattaaffii guddaa godhaa turtan keessaa kan yaadattu ni qabdaa? Ni jira. Ni jira. Nuu jee irraa xiqqoo. Amma sirba tokko, sirbi kun jiddumaanuu dhiifama. Sirbootan dalage san hunda simmeetiin hin dalagan. Simmeeti akkamiitiin beektaa? Jaalala miskiinummaa takkaan na qabee ture achi keessatti. Miskiinni kun beektaa, hogguu waa jaalate gandi intalaa kun xiqqoo mana keessanis horii keessanis uffata si haqi. Waa hunda si ilaala. Akkasitti si ilaala. Kanaa wajjin micoon an jaaladhu bishaan keessan irraa bulchan hidhanii. Bishaan qabbanaa keessa bulchanii tuman kana. Tuman. San irratti sirba san midhaanuma isaatiin si ijaa addullee ji'uun danda'u. Maalin jee beektaa, yeroon ani Gooroo Shibbiree jedhanii jirti, gonan dhufee naannoo san ga'e micoonni qaban. Gandi hin dhiisan bakka kanarrattiin. Na hiliitiyyaa badaa ormi keessanii rakkataa janii waa'ee koo odeessanii haa odeessanii homaa waan barbaadan atumti dhaggeeffatin yoo waa'ee koo kaasanii. Ahaa, na hiliitiyya, ahaa, sobanaa way, ahaa, sirkannaan tiyya, ahaa, somanaa way, ahaa, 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 somanaa wayyaa na jalaa bareeddi achumatti hin dhaabina. Si galee? Egaa namni wanni kun waan mudannoo irra dhaabbattee gooteedha. Ammas wanni seelaas baduu danda'a. Maaliif jennaan, waan hojiirra ooliniif atis gootan dheeraa lakkoofsiftee jirta. Waan san keessaa kan ba'e. Waan san keessa baate. San qofaa miti, Badruun asoosamallee barreessaa ture. Nan barreessa. Waan hedduun beekamta egaa. Asoosamni suni akka ta'e siimu yeroo hedduu diraamaatti wanti diiskiidhaan dalagne kaanee turre. Kanas sababuma diinagdeeti dhabaatiin of duuba deebine, wanni sun waan guddaa ture. Asoosama tokko irratti hedduu waan si ajaa'ibsiisu. An akka taphaattiin jimaa obbii kana qabee barreesse. Halkan takkatti barreessee san booda irra deddeebi'aa amata 2 moo 3 irra deddeebi'atuma sirreessa. Oduma sirreessu gaafa kaan ogeeyyii bira geesse. Sii miti haa barreesse, nama barreesse fidii nan jedhan. Fidii abbaa. Abaa wanumaa barreesseen jee, yoo jabaatte kana gargaaree jimaa tokkicha. Jimaan na gargaara. Illima jaalalaa jaa. Akkasitti barreessee waan san osoo hin xumuriin, maa jechuun osoo hojii kiliippiitti hin seeniin seeniin sababa dinagdee dhiifnee achumatti biyyaa baane. Wanni sun haga ammaatti illee ni jira. Ni jira. Sammuu inni numaa akka sirbaatti illee na keessaa babbadu wanti hin jiru. Dulloomullee numa jira. Numa jira. Waan Maaliif, karoora dalagaa nan qaba, isa nan dalagaa of duraaf yoo karaa mijjaa'u, karaa diiskiitiinis ta'e, karaa fedheen haa ta'u, karaa danda'ame nan dalagaa, karoora nan qaba of duraaf. Inshaallah. Waan ajaa'ibaati. Gaman as dhufna, mee Badruun sirboota akka Khadiir Said, Adam Haruun, sirboota durii kana, artistoota akka Ali Birraa, Shantam Shubbisaa, sirboota isaanii kana haalan akka dandeessuudha gaa kuni dhiyoo tana baraas dhiyoo kanallee qophii asitti goonirratti illee namni waltajjii isteejii to'ataa ture tokko si. Mee sirba Khadiir Said irraa haa jaalattu tokko wanni Sirba Khadiir Said kana keessaa haguma tokko si jaagama. Haguma tokko hundaa miti, haguma tokko. Maaf yaaddee. Nin dhufaadhaan na ballamtee qalbii too fanniftee, qalbii too fanniftee, maali maaltu si harkate wayii. Didee osoon deessu jaalala onnee tokkabsiiftee bilbila. Haasawaa haala bifaa fi hunkaa kan kee caala arrawana miijooytuun hin gala iftaaniin deebi'ee si ilaala jettee maaftee narraa abdii tomaa na dhorkitee mala. Isa kana faadha. Sirboota hedduudha gaa kaatee inumaatu hangafoota weellistoota keessaa nama akkaan jaalatu keessaa tokko Kadir Sayidii jedhan. Kadir Sayidii fi Adam Haarun. Adam Haarun. Ittiin hin guddadhe isaan. Isaan kan ittiin ababdee. Afaanuma Oromootii fi sirba afaan Oromoo hojii isaanii hin guddadhe. Waaw, waan ajaa'ibaati. Mee gaaffii tiyya irratti guyyaan Badruun akkaan gadde mudannoon isaa akkaan isa gaddisiifte maali? Hin qabda. Wallaahi numa jira gaa akkamitti dhabama itti. Mee takka. Mudannoo Hedduudha takka qofaa miti. Takka hojii. Ani guyyaan hin gadduuf duraafis kadabreefis wanni nan eegale galma gahuu dhabuu qofaan hin gadda gisee hedduu. Yeroo amma gaafa sirba eegalee sirbi kiyya sun akkasitti laffee meeshaaleen qabu koompitara hunda achi dhiisee achii bade. San irratti uummanni keenya kun hamilee takka dhabee aaree yeroo san keessatti akkamitti waan si ajaa'ibsiisu naatu dhabame malee dhaquu dadhabuudhaan jechuudha. Gargaarsa yeroo san keessatti beeka qarshii takka fa'aa dhabda osoo biyya keessa jirtu. Qarshii 80,000 qabdii kennee abbaan gadaa taa'ee na eegu ture. Torbaan takka na eege dalagaa Finfinnee dhaabeeti istuudiyoo keessa taa'ee. Na bilbilee na dadhaban. Takka ji guyyaan ani maallaqa dhabee guyyaan haalaan natti dhagahame guyyaa san silaa sirbi kiyya yeroo san keessatti hojiirra oolee jechuun galiillee galii guddaa argamsiisa. Masiin gurra nama hundaa seena gaafas silaa. Guyyaan sun guyyaa ulfaataadha natti. Akkaan gaddite jechuudha. Guyyaa natti ulfaataati. Waan ajaa'ibaati. Ammasiin guyyaan tokko gaammatti siifin dhaaba takkitti tana dhiifama. Guyyaan biyyaa bahe. Biyyaa bahuu keenyatti gaa hundi keenya nama gaddinaa. Tanteetuun maaliif adda taate gaa? Waan adda taateef hin siima. Osoo itti yaadin Kaartum dhufe. Nam tokko hin beeku Suudaan san keessa. Bashannanaatu dhufe akka Kaartumitti. Edaa namni hojii bashannanu hundi nama achii qaba. Nam tokko hin qabu. Minal barri jaaniitiin achi gattaa'e. Namuu kaan obboleessa fuudhee qotaa. Kaan maarree fuudhee qotaa. Kaan ijoolleen ijoolluma warra jimmaa qaba. Badruun amma nama dhabee bire. Masgida kanatti salaata jee gajjee. Ol seenee masgidni kararra jira hoggan ol seenee salaata gattaa odaa kophee baafadhee tan as kaadhee jirti. Anumaa salaata jiru kophee fudhatan. Miila qullaan dhaabbadhe. Namichi baajaajii amma achirraa hoggan rakkadhee jiru asitti hin dawwale. Fatayaa teenya tanarratti bilbilee. Obboleessi jechuutaa jirtuun achirraa nama naa goote amma. Gurbaan anumaa wallaale. Ana afaan warra jimmaan fahamu. Afaan Oromootiin misila ni haasa'a maal jette oduma waliin jennu sa'aa takka kana dhaabbanna. Amma boodarra mee suuta haasa'iin jenna akka wantitti kanaa galutti. Oggo kana ati kamiila qullaa dhaabbatu sanii naan jedhe. Amma akkatti bareedan natti haasa'ee jeetiin fahamee fi ana kamiila qullaa dhaabbatu sanii hoottu hin jenne. Akkasi fuudhee na galchee sa'aa haga san keessatti akka nama du'ee galatti ni farge. Waan ajaa'ibaati wallaahi. Waan akkasiiti. Mee jireenyi Badruudhaa kan erga biyyaa bahee biyya baqaa keessa jiru biyya baqaa sana keessa waa hedduun nama qunnama. Maal fakkaata? Wallahi alhamdulillah. Ani biyya Sudaan keessattis waggaa 3 jiraadhe. Waggaa sadeenuu dalagaa dhuunfaatiin banadhee ta'a dalagaa. Beeki rakkoon garii wanti xixiqqoon rakkoo miti. Alhamdulillah mana rifeensaa banadhee dalage Sudaan waggaa 3. Achirraa maallaqa asiin dhufuu fi kayooniin galee na qaban illee jeetiin iskoortaa nama bira kaadhee beekaf dura yaade Itoophiyaa san hin fedhu azaaba na fakkaatti. Of dura of duuba kaadhee hoggan dhaqeen jeen yoo na qabanii na deebisan maallaqa kanaan haga Suudaan na fiddan san booda ammas irraan dalagadhee deemaan jeen. Akkasitti iskoortaa kiyya qopheeffadhee as dhufe. Gaafan as dhufus guyyuma sadiitti ganna buusaniitiin ijoolluma manaatiin mataa irraa ciraa kottaa jee mana istuudiyoo mana rifeensaa geesse. Hoggan irraa ciru gurbaan asumatti hafi dalagadhu naan jee san guyyaa san irraa kaasee haga har'aatti. Sanuma hojuma sanii jirta. Jireenyuma sun jin kiyya rifeensa. Waan bareedaa. Tole egaa Badruu waa hedduu kaafnees muuxannoo fi mudannoo tantiitis waa hedduu irraa dubbanne nama bohaarsaas nama barsiisas jenneeti abdanna. Ammoo gama xumuratti deemaa waan jirruuf. Fuulduraaf Badruun hawwiin isaa maali? Maal ta'uu yaada qaba Badruun egeree isaatiif? Aartii dur keessa ture, tan isa keessa jirtu, ta dhukattee waggaa meeqaf keessa jirtu tana itti deebi'eeti fuulduraaf akkatti uummata isaatiin wajjin shaajaa moo gama hojii idilee tan itti jiru tanaanii business la kutee, mee egereen Badruu maali? Akka tokko jira, fedhiin xiyyaa nama fuulduraaf yoo Rabbi jee, inshallah. Bifa aartii bifa sirbaatiin osoo hin ta'in bifa biraatiin hin dalaguu fedha. Bifa sirbaatiin amma guddanne, amma manguddootaan. Bifa Filmii fa'a. Fiilmii faadhaan, bifa diraamaa faadhaan, bakka waan adda addaatiin qopheessee akkas akkas dalaguudha. San hojuma idilee xiyyaatiin wajjin hin dalaga. Nan dhiba kuni nan dalaga hojjetti sammuu gara isaa deebisee uummata yeroo xiqqoo keessatti dalagu. Garuu of duraaf gamuma sirbaatiinu ta'ee gama feeteenu wanni aadaa taate guutuun akka ol kaatuun fedha. Waan dhokatee duraan badee gartee inumaa haganaa search goonee argannu jira, bara Oromoon waa hedduu qabdi. Kana hunda baafnee addunyaadhaaf mul'isuu fi masiin dalagaa guddoo irra dalagu waan karoorri kiyya kanuma baqa. Of duraaf insha Allah. Galatoome. Tole egaa, kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment, kun sagantaa dhama wallee egaa bifuma isin argaa turtan kanaan nama jabaa kanaan wal isin barsiisaati kan turre, isinilleen waa irraa barattan jenneeti abdii qabna. Badruun nama haga inni dubbate kana osoo hin ta'in dachaa dachaadhaan nama agartee wanni guddaan isa keessa jirudha. Ammallee isinillee waa irraa hubattan jenneeti abdanna. Gama fuula duraatiif illee asirratti afeerree wantoota garaagaraatiin kan asiin isin biraan geenyu ta'a. Qophiin keenya egaa kanarraa asirratti goolabamaa. Haga xumura qophii keenyaatti kan nu daawwachaa turtan isinis isin galatoonfachaa, asumaanuu qophii biraatiin hanga walitti deebinu nagaatti isiniin jaa.